footoo seenaa maaltu nutti ergise dhala kana eessaa dhufee qoyne butraay hin beeko namummaa deemeera hin jiru deeme bar deeme ilaalee siyoonee baheera kunaree baay'ee fayyuna geessa gadi bu'ee kunaree baa maal godhe eessa reebama dukkana keetti eegesse reebamu hunduu fincaan harcaasee noolee fincaan kooloo garabbii ani kan hin jedhu akkamitti oon taayimii akkanatti fiigaa dhufe as gahe dhuguma bilbila hidhamaadha bilbila hidhaadha maalitti beekadha akkanuma sirkii walii dawwallee nan dhufaa inni haasofne inni waan haasofne hundaa guure kanaaf akkatti maraate wajjoo ishi maamaraata reeshi maamaraata erga humaan sirreessine maamaraataan jedhe maaliin maraata anamma kan hin jalaa dideefuu mana isaatti dubbadhu bona hiisisaa maal balleessite biidoo masaan argisiisa boo maal goor malatti yaada kennite malee hattuudha isaaniitti immoo maaliidha isaaniitti immoo dharrabsii humaa jenna jecha tokko jettee ta'an isaan waan maqaasa balleessu maal dubbatu waan arrabsinu waan garuu akkuma miidiyaan tokko yaada ibsatu yaada kennatte miti itoo akkas goote kun immoo waan nama hiisisu hin qabu hanqasii hin qabu kun ni gara galfateen beeku kun yaadatu gara amma inni inaaffaa qabu aarii qabu dhufee boba'e malee koomaa kan biraa miti bara anas bilbilaan kona natti zarraafa ture naa bilbileera bara haramu naa bilbilee balaa natti buusaa ture numan du'e garabbii ati dhiisin aariine maali dhiisin maal gamaan jedhaan jedhee nu kana sarbadhi abbo maaltu si sarbisaa kun namni kamuu koo waan tokko itti ennaa galu yoo amma sodaan beektaa mana isaa keessatti mana koo keessaa naan jedhama dubbii natti godha dubbii guddaa viidiyoo sanatti morragaa natti ba'a maal gooteen jedhe akka itti dubbadullee nan dhabe dhugaa rabbii amma dhiisatti hin boone amma namni yoo hiriyaa dhatee yoo fira dhatee waan akkas gatii kaffaluun dirqama bakka gatii kaffaluun dirqamaan jedhe baran ana atoosi ta'eesi amma ni abbaan manaa kee itoo amma fakkeenyaaf dhufee ani waa'ee kee haasa'e innis akkanuma jechuun isaan oolu maaltu fiteen jedhee ati silkii kan ilaaltuun beekamu akka walirratti dhaate ani beeku dhugaa dubbachuudhaaf imeeliin koyyoo hanga yoonaas harka irra bara raandileetiin gootati imeeliin harkaa fuunaan siin qalaa jedhe bara kiyaana baasnaa siin dhiisuu jedhe bara naarratti jijjiirtee paaswaardii keessa na baasnaa suruma dhabdaa jedhe bara sirrattan cufaadhe bilbila kee guurradhe deemaa jedhe yeroo darbe kootti neen ture humnaan siin jiraata barkuun ilaala nagarri amma si fuulduratti akka inni ta'u waan hin kuchednan sodaa amma dirqisiisee waan hin qabu narraa fudhachuuf egaa amma akkaawuntiin isaa dhorkarra jira cufamee jira waan socho'u hin qabu kanaaf maraataa irraa waan baay'ee dasibichaa miti kan aarii kan keebichaa miti tokkoffaa isaanii dhorka baase lafatti dhorkan baase akkaawuntii waan hundumaatti amma gaafa beellamaatti jedheen dhorkee jira bilbilaan nusa kan natti zarraafaa ture atamma dhaaree bakka himaalii Isin maal kalaphee ko dhugaa laphee ko sirrii namiti sagalee nuna cuqqaalame maal inni sanaatis mataa gadi qabattee bookkiste isaanii bookkisu sodaate jechuudha. Maal kun abboo seexana wayii qaxxiree maa ganaa tuun waan tokko iyyuu hin dubbatiin iyyuu kan fiigaa dhufe bara yoom haasa'ufne waan haasa'u barbaanne iyyuu amma garootti kana sodaattee duubatti akkan deebi'e. Alisan ajjeesa boodi. Maal godhi siin jedha? Humnaan namni dhiise boo humnaan. Eewun ajjeese. Ati dhiise boo. Ati baanni sirraa maal qaba? Ana faana dhamalee inni kaayyoon isaanii guddaa ana ajjeesudha. Ana. Amma immoo isheetu gorsaa hidheetu malee akkati as keessaa baatu malee maasiin godhatu garuu kana sodaattee duubatti hin deebi'e. Waan tokko illee jechuudha. An sodaachuun miti jechuun manni namaa kabaja qabaa. Isa baga jalaa. Maachii ol jedhee itti deebisa. Isa baga jalaa caljette baga zim jalaa itti maamiti. Zim jechuun keessa. Inni arrabsine sun maayeen inni arrabsaane. Dura maal goote arrabsite? Isatu waanuma si beeku waanuma si arguuf malee abbaan barbaade yaada namaa kennaan oolu. Lakkii boonu humnadha. Maal ni jedhu argite kan dura si qaxaqaxaa baheera ta'eeti amma ol jettee nan laaltu. Akkasa durii nama dhiitanii humnaan nama bushaan hin jiru. Isa barbaade. Garaaboo keessaa gadi gaggalaa. Fakkaadhi sibbu. Ganaa hammaci. Kumaa nama hammacu kun
bineensa wayi afur namatti baafata. Nambaadhi nakatti bahu. Bakka argite garuu dhugaa rabbii qaama dhufte. Bakka bagumaa akka inni ta'u isa viidiyoo fakkeessaas namatti fakkaachuu danda'a nama baay'eetti jechuudha. Sobas fakkaachuu danda'a miti. Maaltu jabduudhaan no bineensa. Maal goota Bineensa wajjin jiraatu. dirqamatu fuuldura si dhaabsisa. Dirqama. Waan nama akkasii. Ana amma kana kan inni isa danda'e amma kana obseeyyuu. Ati hin dubbatin harka isaatti duuta dhugaa rabbii harka isaatti duuta ati hin dubbatin. Ati isaanitti deddeebifta. Inni har'aa immoo itti caalaa wayiiti inni har'aa baay'ee garmalee itti caaleera. Maal ta'u godhaan maraatee maanni inni. Bakka dhagee ka waan hundumaa dhagee akkani abbaa meetii kana faana haasa'uu sadeen gadda isa faana achi dhaqisi argeera kana boba'aa jira barbarree baxabbatee oguu malee wanti Dura mala isaan sirreeffatu. Ati sadii isaatti haasoftu yoo inni hidheera isa harga afaanii baasee dubbatu. Maal anu viidiyoodhaan nan gadhiisa maal godha. Anni amma on time si hordofee as dhufee malee dubbii sana malee maal godha. Maanatti dhiira taa'are maanda keessatti dhiiran ta'u. Anatti dhiirummaa sana mul'ifataa. Isatti kan dandeessuudhaanii dhagaa yeroo dhufa anaa fi dubartoota warra kan danda'an. Isatti dubbatu viidiyoodhaan bahee isatti dubbatu. Maqaasaa iyyuu dha'u. Isa maqaasaa iyyuu dha'u. Sodaata. Waan jedhama nama akkasii nama maraatan akkasii. Namni nama eeggatu deeqaa tokko hin teenye. Egaa raga sa'aatii ilaalaa ramti sa'aatii dawwalame ilaalaa ramti as taa'ee immoo si eegaruun iddoo suuqii sana taa'aa ture natti fakkaata. Yeroo ati balbala sana seentu inni suuqii basee. Anachi ilaalaa ammoo deemu qaxxalee nama hin bahee dhufu. Namni nama dahoo dhaabbatee si ilaala kan. Kun bineensi mana akkan dhufne iyyuu ofirraa eegee ammallee ijoolleen jiru miti si bira. Nu baalaata. Yoo mana dhufee ofirraa eegee garuu jiru miti ijoollee fi waan jirti kaa ijoolleen maal gooti? Ai na maan godhu kaa duwwaa ta'e. Gibbii namaa keessa dhufee jeeqaa maal? Jeequ salladis. Mana isaa waan ta'e malee gibbii namaa. Inni kanattuu eeggatee dhufe malee nama dhufa sitti raabsida. Mana keemmaa dhufu hundee guyyaa akka kan biraa dabara. Maal jedhama mana namaa dhaqu? Silaatti ni qabsiisa iyyuu. Inni maa inni dhufu achi inni dhufu. Sakan maal dhufeeree sila otoo si reebuus barbaade si miidhuus barbaade mana dhufa garuu mana dhufeennan baay'ee rakkoodha. Kan dubbiin isaa waan dubbatamu miti. Mana mana seexanaa wajjin jiraatte tamte waggaa amma kana jiraatte. Maal gootare hin dandeessa kaawwaqa. Yeroo baay'ee namni koo nama maaduu dubbatu kana laala malee nama maa gadi beewwaa wacuun irratti dubbata malee nama zim jedhu amala isaan beekan. Nama dur hin dubbatu. Dubbatu dura baay'een haasa'u kan agarre anuma haasofsiisa haasaa kana wanatu isa barsiisee. Kibboo kun sabee mataa gadi qabatee waan isa keessa galeeru kun. Amma ammaa baay'ee sodaachisaadha wanti kan isaati kun. Kansa baay'ee sodaachisaadha. Amma yuun kakatan agarre waan ni jedhu. Kakatee ba'ee. Ankee waan an godhu qopheesseera jedhe maal naa qopheessee laata? Nammayyuu na sodaadhaan jaarsummaan minaamin jedhu. Dhimma garabbiin beekan. Nama akka ittiin dhufee eeggate nama naasisaa bilbilaallee namatti naasa'u. Kabajnaan kabajimmoo malee nam itti deddeebisuu wallaalee miti. Sirra goree maaliif jaartii koo gidduu maaltu si galchee akkuma amma jechaa ture maaltu si galchee naanitu dubbattaa. Dirqama nama aaree jiru maal burcuqqoo kana faanatti dhoose yoo darkutaa kanaafan callisee. Garabbii aannan callisaa gaafa namni dubbii gaafa irraa galee agaabdu malee. Sammaan gaabba. Garabbii insobda duraan walitti nu raarsuun miti ta'e. Isuma amma kana wajjin mari'annee wajjin lafaa turre iyyuu ni raanfateen. Amma immoo aaree jira. Inni amma anatti miti abbaa meetii sanatti aareera. Isa gochuudhaan eessatti isa argaa. Akkatti dubbatu dha. Namni konkolaataa lafa deemu nama konkolaataadhaan deemu qaqqaba. Eetti qaqqaba. Isaan qaqqabu. Habiibti asuma lafa dhiitu. Anis immoo dhiiga isaan amma inni natti taphate isatti taphadha. Amma inni na gube isaan guba'an. Amma hillikiisa waan baay'een godhaa jechuudhaan illee. Amma kana dhiiseera humaa keessa iyyuu hin galle hamma yoonaa kana booda garuu waa inni gubatu hin godha. Rakka fidullaala.
Dhufee mana kana keessatti naa erguma dubbii akkas godhe inni sanii dhugaa anunnis maadhiis taree kun koo yaada bilisaatiidha hin arrabsiin nama maaliin godhi yaadaan qeequun immoo deeggaramaadha bara yaada tokko yaadaan qeequun deeggaramaadha maqaa nama gurraachisiin arrabsiin jecha dhorkamaa nama gaafachiisu hin dubbatiin malee ati waan goote hin qabdu akkuma namni kamuu yaada namaa kennu yaada kennite kalas maaliin nutti haala ofiisa sa'aarii garaa dhaabbaa qabu inaaffaa isaa ofee boba'e malee haboba'u Agubatu achi deemu. Atau feganno mau godi bakka feganno godi garabbi. Sirri miti bakka. Tapi bisa monsa sirri yuno jet. Bisa monsa sirri jet silkida amma kana jette na gafata male. Nan eggatu karata he. Ma bona jesu bi godi. Do dinjira ne uda yana chaksagun. Halo gafu manna lito ana lakke ke sana tarse ana mo yonne dubbaddu dande. Amunan ne bar ijoollee dhufeensee malee isa dhufeensee hin bar. Inde sila maarraa bana iyyuu ani balbalitti mahaa cabsu achiin iyyinaa akka namni dhufee nurraa qaba. Kun namoota waan namaa jedhe walitti akka ittiin namoota nama dhaggeeffata bar walitti akka ittiin jeequ. Haaluma maraataan. Ati dhiisummaa tokkoon gaddeessitti dhaga'ame kun miti. Yaa waan si eeggatee waan dhufee malee viidiyoodhaanis itti hinaasa'a turan. Nama dubbatuuf hin qabu jedheeti dhiisati. Maal dura anaan nama hin qabdu jedhemni kanatti roorrisaa amma reef nama arginaan akkas ta'aadha. Na dharaarama maalee nama guuraa jira malee san kan duraan isatti guuraa ba'e inni immoo taraasaa nama natti guuraa jira. Dhiisati. Akkasittiin si araarfata akkasittiin solalaa. Araara akkasittiin situ wacaa si arrabsaa maal jecha utuu si araarfachuu barbaade waraqaa mana namaa fuudhee deemu rabbuumtu maal jedhan hin jedhiman kana damma kana wajjin dadhabdee wajjin hojjette kan inni bishaan itti gannatu yaadu dhiisatu waa dudduubaa qabaa sirrii miti